Hayyee kabajamtoota fi hordoftoota keenya har'a sagantaa gawwaa waa'ee gawwaa qabannee dhufne. Ilmoo gawwaa rabbi sitti hin gannen. Gawwaan guddisuun nama dhibu eega guddatee nama dhibaa. Aagala guddisuun nama dhibaa eega guddatee ifiif danda'a nama dhibuu ja'an. Har'a gawwaa laalla. Gaaf tokko abbaan tokko ilma gawwaa argate. Ilmi kun osoo hin fuudhin ture hiriyoonni isaa hundi biraa fuudhan. Kana abbaan isaa guyyaa tokko ilma isaa harkuu fedhee yaa gawwaa kiyya. Hiriyaan teetaan fuutee taan duute atoomaa teessa fuudhii jeen. Kana ilmi isaa kun haa jeen abbaa kiyyaniin fuudha. Kana abbaan maal jeen dhalaa yeroo maashoo guyyaa sargiidhaa ambooliidhaa fi maashoo jalatti hin laallatan yeroo magaalatti deemtullee diddigattee hin laallatanii yeroo laallatan yeroo lama ganama yeroo hirribaa kaatee gudufaa ta'itu yoo lagat deemtuu fi yeroo qoraan guruu gaarabbaatti ilaalanii jennaan. Ilmi isaa kun gaara beek ni laalladha gaara qoraan gurutuyyee. Kana akkoo takka ayyuu guddoo takka arke tasilaa qoraan guruu jirtu dullatti arke jechuudha. Halaala laalee maal jee naataate bakka qoraan gurutu laalladhu jee abbaan jee galee abbaa isaatiin harkadhe kunoo kanattiin qoraan gurutu harkadhee jee battiimi. Abbaan haa qonna geessi mana isaanii siifin kadhadhaa jee yeroo gartee ilmi isaa dura bu'ee deemaa mana dullattii sanii geesse qonoo dullattiin haadha abbaa isaati akkoo isaa jechuudha. Kana abbaan aaree garagalee yaa gawwicha ati dhalallee laallachuun beektu akkoo tiyya kamiin laala haadha tiyya fuutaa jeen ati as garagalee jechuudha. Gawwichi kam jeen hayi atoo ayyoo tiyya numan fuune abbaa akkam yoo haadhatee fuudhan ni hammaatti dubbiin jeen rakkoo maal qaba atoo ayyoo tiyya numa fuute anis ayyoo ta'een fuudhe rakkoo jiraayii jeen jee. Akkasii gawwaan nama dhiba jaan gawwaan akhbaarul hamqa oduu gagawwaadha inshaallah tabiraatiinis ni dhufna akkasitti atuu ayyoo tiyyan fuune abbaayii jeenje akkasitti abbaan waan deebisu dhabee achitti gaafa buyyi tallazii kafarate gawwaan wallaansan qabu akkuma dhalate guddatee du'a malee waan takka wallaansan qabu guyyaan jijjiirama ittiin fidu barumsinis hin jijjiiru wanni takka hin jijjiirtu gawwaa akkasitti ilmoo gawwaa rabbi sitti hin kennini atillee gawwaa rabbi sin godhin. Akkasitti oduu gawwaadhaa inshaallah fuulduraafis ni dhiyaannaan tiktok kunis waan eega kiyyatee aaree ta'ee fi baraadhaa asirraan hordofuu dandeessanii sagantaa babbareedduu ta'ajaa'ibaa tatanarra tottoltu qabannee isiniif dhiyaannaan nagaan tura buleeyyan kiyya.